بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya Qisas Anbiyaa, baga Rabbiin nagahee walitti nu deebise. Barumsa keenya kutaa 13ffaadhaan, akkuma yaadannu barumsa keenya halqaa 12ffaa keessatti seenaa Nabi Nuux irraa, Rabbiin jalqaba dachii tana keessatti rasuula godhee erge jennee, ergasii ummata isaatitti dhaqee da'waa itti godhe. Yaa ummata kiyya hoo, koottaa Rabbii tokkocha gabbaraa, taabota gabbartan dhiisaa je'e. Hogguu ilmi namaa taabota gabbarutti yaa'ee taabota san irraa isaan dhoowwutti, aayata Rabbii keessatti Rabbiin iddoo baay'eetti nuu dubbate: أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون, Rabbii tokkocha gabbaraa, ana tole jedha. Yaa ummata kiyya hoo, Rabbiin ilma namaa kana bishaan yarturraa isin uume. Rabbii isin uume san gabbaraa malee taabotattii tana hin gabbarinaa jechuu isaan dinniine. Iddoo mawqifa kennaa asitti dhaabbannee jirra. Ergasii deebiin ummata isaa hoo maal tahee, hogguu inni aayata baay'ee keessatti karaa hundaan, karaa silaa qalbii namaa laaffisu hundaan itti dhaqee isaan yaamee isaan yaamee jedhu, isaan maal deebisaniif? قال الملأ من قومه, ni jedhe ummanni isaa, ummanni Nuuh itti ergame kana keessaa irra gurguddaan isaanii ni je'an: إنا لنراك في ضلال مبين. Yaa Nuuhi je'aniin, nuti jallinna fagalaa keessatti jirtaa si agarraa je'aniin. Ati baay'ee jallattee jirtaa, faallaa keenya deemuudhaan jallina guddaa keessa jiraachuu si argaa jirraa je'aniin. قال يا قوم ليس لي بضلالة, yaa ummata kiyya hoo, ana jallinni wayinatti hin jiru, jallinni ka jiru isinitti jira. ولكني رسول من رب العالمين, an ergamaa Rabbii caalamaa biraa isinitti ergame. Rabbitu na ergee isinitti dhufe, ufiin ol ka'ee isinitti hin dubbanne. أبلغكم رسالات ربي, ana immoo ergama Rabbii kiyyaa isinitti geesse. وأنصح لكم, isiniif tola yaadeetiin nasihaa isinii godhe. وأعلم من الله ما لا تعلمون, Rabbii kiyyarraa ni beeka, waan isin hin beyne beeka. Rabbiin waa hunda na barsiifatee jira, بلاغا وفصيحا ناصحا. Waa hunda keessatti, tola namaaf yaaduu keessatti, jiruu fi jireenya keessatti, Rabbiin akkamitti akka ilmi namaa jiraatu na barsiifatee jira. Rabbiin irraa waa hedduu baradhee jira. Yaa ummata hoo, waan ergamaa Rabbiitii, koottaa na dhugoomsaatii Rabbii keessanitti amanaa jedheen. Ergasii maal jedhaniin isaanoo? قالوا ما نراك إلا بشرا مثلنا. Yaa Nuuhi jedhaniin, nuti nama nuu olitti jalla jennee si yaannu, waan birootilla jennee si yaannu. Nama akka keennaati ati, nama akka keennaa malee waan biroo hin taane. Ergamaan sila maleeykaa irraa yoo nama ergame ergamallee jedhanii fudhatanii, garuu nama akka keennaa nyaattee dhuydu, nu jecha kan kee kana sirraa fudhataa hin jirru, sifaanallee deemaa hin jirru. وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا وما hin agartu je'aniin. وما نراك, sin agarrulle, اتبعك إلا الذين هم أراذلنا, nama si takkaattalullee hin agarru, nama irra laaftuu namaa malee. Nurra nama lallaaftuu yaada hin qabne, ka yaadni isiidhaa xiqqoodhaa malee, namni nurraa asitti amanullee hin jiru. بادي الرأي jechuun kan yaadni isaa akkuma itti dhufeen fudhatu. Yoo ati waan takka itti himte, akkasumaan sirraa fudhateetumaan dirgim jedhee amantii kee seenu malee, dhamaatuu namaa malee, nurraa ammoo namni sammuu qabu karaa kan kee kana hin deemu, bilaasha kan kee hin ifaajine jedhaniin. وما نرى لكم علينا من فضل, darajaa wahii nurratti hin qabdu, sadarkaa wahii nurratti hin qabduuti, angoo wahiillee nurraa hin qabdu. بل نظنكم بل نظنك من الكاذبين بل نظنكم كاذبين. وما نرى لكم علينا من فضل, وعما اللي eegana isiniifillee wama takka Si'ii fi warra si takaattaleefillee uma takka darajaa wahii hin argattu. Isinin kijibdan jennee yaanna malee waan birootii miti, atii fi warri si amanillee kijibdootaa jedhaniin. Subhaanallah. Akkana jedhanii nabiyyi rabbii ofirraa deebisan. Maal hayyaree, hedduu takkaan dhiphatee nabi Nuux karaa rabbii keessatti yaamuu keessatti hedduu yaaddawe. Galgalaa ganamatti yaamate, yeroo takkaa miti. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaraa je'e. Yaa rabbii kiyyaho, ummata kiyya ganamaa fi galgalatti, halkaniif guyyatti isaan yaame jedhe. Aayati biroo keessa rabbii maal jedhe? Wamaa aquulu lakum cindii, ani yaa ummata kiyyaho uf biraa waa ka isiniin jedhuu miti. Wanni ani isiniin jedhu waan rabbiin kiyya beeksisanatti godhe, waan rabbiin qulfii khazinaa ofiirraa natti hime. Walaa aclamu lghayba, waan namarraa fagaatellee ka beekuu miti, waan rabbiin kiyya natti beeksise malee. Yaa ummataho, koottaa natti amanaa je'een. Ergasii maal je'aniin? Anu'minu laka wattabacaka al-ardhaluun. Ummanni xiqqoon si takaattalteetiin nullee si takaattalara jettee yaadda je'aniitiin nabi Nuuhii kan ofirraa deebisan. Yoo ammoo ummata sitti amane san ofirraa yaaftee jette ni laallaa je'aniin. Sitti amannuuf kan amannu kan sanuu mee uffata sitti lallaaftuu sitti amante sanniin uf biraa oofi je'aniin. Nu isaan wajjin taa'uu yeroo hin qabnu. Maal je'eerree? Ani ammallee kan isaa yaasuu miti. Wamaa ana bixaaridi almu'miniin. Ani ammallee kan nama rabbitti amane kan of biraa yaasuullee miti. Yoo an isaan yaasee jedhe, yoo rabbiin kiyya na qixaate, eenu nanu naa birmatu? Tokkolleen hin jiru. Isaan illee of biraa hin yaasu. Yoo kan dhugoomsanii natti amantan taate, rabbii tokkocha dhugoomsitan taate, koottaa natti amana, kalaama rabbii kiyyaa dhugoomsa, waan rabbiin kiyya na ergeen kanarraa fudhadha je'ee ummata ofii kana galgalaa ganamatti yaame. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Galgalaa ganamatti yaamee dadhabe, ni hifate. Yaa ummata kiyya je'een, yoo yaamsi kiyya kun isin guddate, darajaan kiyya kun yoo isini ulfaate, yaadachiisni kiyya kun yoo isinitti ulfaate, ayata rabbiitiin ka isin yaadachiisu, ani isinirraa deema. Amrii keessa walitti qabadha, hiriyyoota keessanillee walitti qabadha. Yoo ammoo rabbii murtii wayii isinirratti dabarse, namni murtii isinirraa deebisu hin jiru. Lakkaa yaa ummata kiyya hoo, kanallee of biratti beekaa je'een. Gaafa ani isin biraa ka'ee deeme, adaabni rabbii isinitti bu'a. Gaafsan namni isinirraa deebisu hin jiru. Ammoo jedheen, yoo waan itti isin yaamu kan irratti mindaa wahii isin gaafachuu ka yaaddan taate, famaa sa'altukum min ajrin in ajriya illaa ala Allah. Ani mindaa wahii isinirra hin hajamu, mindaan kiyya rabbii tokkocha qofa irra. وأمرت أن أكون من المسلمين. Rabbiin kan ajaje muslima namaarraa ta'uun ajaje malee, an ammallee mindaa isin haa gaafadhuuf wahiin hin ajajin. Ani isin rabbii tokkocha qofatti haa gabbartaniif, rabbii tokkocha qofatti haa amantaniif. Yaa ummata kiyyaho je'een. Isaan yoo ka nurraa cadhistu nurraa cadhisi, yoo ka mallaqa barbaaddu mallaqa sii kenninaa jedhanii jennaan, ani yaa ummata kiyyaho, laa as'alukum alayhi ajra, waan isin geessu kanarratti mindaa wahiillee isin hin gaafadhu. Mallaqa barbaadeetii miti, rabbii tokkochatti akka amantan barbaadeeti. Je'eetiin ummata ufii kana yaame. Yaamsa isaa kana keessatti waggaa takka yaame? Waggaa 2 yaame? Laa. Waggaa 10 yaame? Laa. Nabi Nuuhi osoo akkatti ummata ufii yaamu waggaa 950, waggaa 1000 jechuu waggaa 50 qofa hir'uu ummata isaa karaa kanaan jihaa hundaan itti dhaqee yaamaa ture. Rabbiin Qur'aana fi keessatti فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Waggaa 1000 jechuu waggaa 50 qofa hir'uu ummata isaa keessa ture Nabi Nuuhiin kun osoo ummata isaa yaamu jedhe Rabbiin. Ergasii isaan Rabbitti amanuu dinnaan, garaa irraa murannaan, Rabbiin xuufaanaan isaan halaake. Xuufaanni kun maal akka ta'e uf duratti barachuudhaaf deemna jechuu. Nabi Nuuhi galgalaa ganamatti ummata ofii yaame, halkanii guyyatti ummata ofii yaame, karaa Rabbii kana irratti ummata isaa tana yaame. Garuu ummanni hundi irraa jallatte, tole jechuufii didde, amantii isaa fudhachuufii didde. Ergasii Rabbiillee subhaanahu wa ta'aalaa inni erga garaa irraa murate Rabbii ofii itti kadhachuu eegale. Maal akka jedhee kadhate, akkamitti Rabbiin akka qawmii Nuuhi halaake, darsii keenya dhuftuu qabannee kan walii dhiyaannu ta'a. Guyyaa har'aa darsiin keenya asuma. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.